Mee waa'ee Finfinnee maal jettu? Waa'ee Finfinnee baalaadaraa gaafadhu. Warra baalaadaraa jedheef moggaasu. Wanni gaafiin Finfinnee kaatuu fi nutu lafeetumaa munaa hin falmini. Kanaaf asitti dhufa. Diinni lolammaa irratti maal sitti fakkaate? Diinni tokko yooti ganda dhayxee achitti biizii isa goote kan kee yaadatu. Nutu mana taa'ee ofirraa dhorkuu qofa taa'ee eegganneen nama manatti si dhufanii. Waa'ee Finfinnee yeroo gaafattu ati hin qaanfattuu mataan kan kee Maamma Siraaj. Qaama kee irraa miilli kun keetii ee, garaan kun keetii ee, mataan kun keetii ee, ijji kun kan eenyuuti jettee attamitti na gaafattaati. Qaama namaarraa namni qaama namaa miila kan koo ta'uu argaa, duyda koo ta'uu argaa, mataan koo ta'uu argaa ijji na gaafatu nagaadhan jedhu ofumaa isaatiif wallaanamuu qaban jedha nagaatti. Galatoomaa ulfaataa. Hayyee daawwattoota keenya hanga ammaatti egaa waliin turtanii waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa hedduu galatoomfannaa isinis waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Qophii Finfinnee Show kanumaan xumurree jirra. Ogeessi teeknikaa iddoo isa qajeelaa ta'anis Mahammad Siraajii. Nagaatti ayyaannis ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.